Amantiin tahin, ta amantii godhatuu hin taane maali jedhanii silaa gaafiin waan barbaachisurraa. Erruman gaafanne duuba ani karraa deebisuun ta'a inshaa Allah. Inna diina inda Allaahi al-Islaam. Wanni ilmi namaa amanti je'ee qabatu diin al-Islaami. Wanni ilmi namaa fuula Rabbiitiinin dhaqa je'ee qabatu diin al-Islaami. Wanni ilmi namaa amanti je'ee lakkaawwatu Islaaminna. Aadaan Islaaminnaa hin taatu. Fuula Rabbiitiin dhaquu hin taatu. Kullii shay'ii keessa aadaadhaa jira. Fakkiidhaa ammam. Fuudha fuudhan kana keessa, sargii kana keessa aadaa jira.